Ironan bofi. Kumata malakamu. Rakyat sabiyat makamee jira. Kunuunni kan godhameef biyya abbaa isaatii eeguudhaafi. Kunuunni kan godhameef bara Oromoon mataa ol qabate. Juntaaf wayyaaneen mataa kan gadi qabani. Mataa saba keenyaa ol qabuudhaafi. Hunda juntaan waan mo'eef. Hundaa ol juntaan waan mo'ameef wacuun isaa amaluma gantummaa isaati. Abaaboo shaniin galii juntaa galagalte. Galii juntaa galagalte. Warra gumaa waggaa 27 dhiiga keenya dhangalaasaa turan. Dhiiga qeerroo dhangalaasaa turan. Jala galuun immoo qaanii guddaadha. Shaneen abaaboo miti afaan Oromoo dubbachuu galuu dandeessi. Oromoon Oromoon qalu. Oromoon Oromoon eejeessu. Kanaaf warra gumaatti galuun gadi galoodha. Akka aadaa Oromootti warra gumaan dhaqani. Mana warra gumaan dhaqani. Mana warra gumaatii hin nyaatani. Mana warra gumaatii dhugani. Gabaa warri wal ajjeese. Warri gumaa dhaabatu. Oromoon hin dhaabatu. Warra gumaa hin oolu. Hin oolchatu. Falatanii falfalatanii amma akka wal liqanitti waliin hin jiraatani. Waliin jiraachuun araamuudha. Araamuu ta'uudha. Nama lafee hin baafanne. Nama gumaa hin baafanne ta'uudha. Kanaaf shaneen qaaniin beektu. Waan qaaniin beekneef saba guddaa maqaa saba kanaa dhaattee saba guddaa kana qaanessaa jirti. Oromoo abbaa Oromoo ijaarsi Oromoo beekaa Oromoo ajjeesani callifneetii miti shaneen nama gumaati kan jennu uummata Amboo uummata Shawaa Lixaa ragaan fagoo miti barreeffame dubbisaa hin jirru ragaa shaneetiif aanaan gindi barat ragaadha aanaan abunaa gindi barat ragaadha aanaan ada'aa bargaa ragaadha aanaan daannoo ragaadha ilfanni ragaadha cobiin ragaadha abbaa gadaa qalamaa jira Oromoo qeerroota ajjeefamaa jira Oromoo kanaaf shaneen safuun qabdu safeeffannaan qabdu gadi galoodha kan jennuuf ragaa qabatamaa waan qabnuuf saatii asitti dhaabbannee dubbannutti yaa Oromoo qalamaa jirti shaneen safuun qabdu afaan Oromoo dubbatti malee kanaaf kun warra gumaati kaleessas dhiiga keenya dhangalaasanii har'as dhiiga keenya dhangalaasaa kan jiran waan jennuuf warra gumaatti galan kan jennuuf Ambootti himuun barbaachisaa miti. Gocha badii wayyaanee nama otoo hin beeknetti manii gaariidha. Isfaaltiin Amboo'aa dubbatu, lagdi Hulluuqaa dubbatu, Kachalleen Amboo'aa dubbatu, masaraan mootummaa magaalaa Amboo'aa dubbatu, manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaaf sadarkaa lammaffaa godina Shawaa Lixaa fi magaalaa Amboo'aa dubbatu, dhugaan ijoollee keenyaa dhiigni qaroo keenyaa dubbatu, obboleessa Hulluuqaa isfaaltii irratti dhiigni Oromoo dhangala'aa ture. Amboo kan irraanfannaa, qeerroo Amboo kan irraanfannaa, namni kun tokko hin duunee gudanitti Ambootti Amboo kan irraanfannaa, eenyu gumaa eenyutu waa'ee kanaa dubbate, warra kana faana galee gallaa, warra kana faana hariiroo humnaa, kanaafi jarri kun Oromoo bakka bu'ani galtuudha, sobduudha kan jennuuf callifneetii miti ragaa qabatamaa of harkaa waan qabnuuf nuti Oromoonni amma mooneerra humni mo'ee fi humni mo'ame hariiroo bakka tokko taa'uu hin danda'u. Warri mo'ame yeroo hundayyuu hin mo'a. Warri mo'e immoo galata yaa Waaqayyo jedha. Yoo dubbiin torbaan hin taate, yoo dubbiin ji'aan taate, waggaa 150 maa Oromoon qabsaa'aa ba'i, maa Oromoon du'aa ba'i. Kanaaf Oromoodhaaf sirsiidhaamu injifatteettaa injifannoo kee tifkadhu, mooteettaa moo'icha kee tifkadhu. Masaraa si baasuudhaaf kan sitti gamu ofirraa dhoowwi. Loltuu biraan barbaadiin, qabsaa'aa biraan barbaadiin, biyya abbaa keetitti tatuu qabsaa'aadha. Biyya abbaa keetitti tatuu mootiidha. Biyya abbaa keetitti tatuu beekaadha. Biyya abbaa keetitti tatuu hayyuudha. Kan sitti bo'aniif, kan sitti wacaniif siin himmanii miti. Kanaaf jabaadhaa jajjabaadhaa. Dhumarratti raayyaa ittisa biyyaa keenya halkanii guyyaa nuyiif jecha biyyaaf jecha caakkaa keessatti bosona keessatti gammoojjii keessatti biyya abbaa isaatii eeguudhaaf qabsaa'aa jiru cinaa dhaabbannu humnoota nageenyaa godina keenya jiran magaalaa keenya jiran cinaa dhaabbannu waan humni keenya danda'uun akkuma kaleessaa akkuma abbaa keenya nutti dabarse akkuma kaakilee keenya irraa dhaalli abaabilee keenya irraa dhaalli mootummaa keetiin biyya abbaa keetii eegi roorroof keessaa dhoowwi shaneen Oromoo bakka buutu Oromoos miti afaan Oromoo dubbatti malee kanaaf addatti bobbaane hundarratti hojjetaa
danda'u adda waraanaa itti bobbaane hundarratti qonnaan bulaan qonna isaarratti hiriirree Oromoo mataa olaa qabnu Itoophiyaa mataa olaa qabnu biyya keenya amaanaa keessaa fi alaa nutti kenname itti gaafatamummaa guddaa nutti kenname injifannoodhaan keessaa baanu haala kanaan hiriirtanii alaa mana keenya bareechitanii biyya keenya biyya Amboo biyya gootummaa biyya gootaa haala kanaan kabajanii waan asitti argamtaniif hojjettoonni mootummaa jiraattonni magaalaa Amboo jiraattonni godina Shawaa Lixaa aanaa 22 irraa asitti argamtan hundi keessanuu qaamoleen nageenyaa biyya abbaa keessanii biyya haadha keessanii tiksuudhaaf halkanii guyyaa rooba otoo hin jenni otoo rooba hin jenni otoo beela hin jenni otoo dheebuu hin jenni otoo qorra hin jenni biyya keessa waardiyyaa cimaa taatanii eegaa jirtan hunda keessanuu maqaa koo fi maqaa bulchiisa godina Shawaa Lixaatiin